በዳቦ በሻይ በከሰል እንደዚህ ስራዎች እየሰራው dubartiin dukkana limixii keessa hulluuqxee milkoofte tokko hawwii ijoollummaa ishee milkeeffachuuf danqaa jibbaachisaa mo'achuu himte. Keessummaa giiftii poodkaastii miilanaa kan taate Aadde Aayishaa Nagaash barattee hojjechuun of jijjiiruun abjuu ishee ijoollummaa ta'us fedhii ishee malee bultii dhaabbachuuf dirqamuu yaadatte. Waggoota muraasa keessattis ijoollummaan haadha ijoollee 3 ta'uu himte. Mana maatii isheetti qananiitee guddattus erga bultii dhaabdee maatii horattees akeekni ishee ijoollummaa itti mimmisaa'uun dukkana ishee marsa keessaa ba'uuf murteeffachuu OBN ሳይበር ሚዲያatti himte. በዳቦ በሻይ በከሰል እንደዚህ ስራዎች እየሰራው ዳቦ ሻይ fi cilee mana jireenya kootti gurguruun eegale. Birriin guyyaatti argadhu daa'imman koof baasii guyyaatti na barbaachisu hunda naa danda'aa dhufe. Garuu immoo birriin boruuf jedhee kaa'adhu hin turre. Kanumaan carraan mootummaan naaf kenneen mukkeen akka baargamoo kan asiidummaa biyyee dabalan dhabamsiisuuf karoora qabameen bosona mukkeen akkanaa qaban bitachaa hojii mukaa kanatti hin gale. Hojiin kun naaf ta'eera. Dura hojii kana birrii 30,000 eegale. Har'a sun hundi darbee miiliyoonan lakkaa'aa jira. Ijoollee koos qananiinan barsiisaa guddisaa jira. Aadde Aayishaan obboroon dammaqxee cilee daabboo fi buddeen gogduu daldaluu dabalatee hojii garaa garaa hojjechuun adeemsa keessa gurmooftee hojii investimentii keessa galuun olmaan ishee guyyuu bosona keessa ta'e rakkoo jibbaachisaas mo'achuun har'a ofirra darbuun namoota 50 oliif hojii guyyaa uumteetti. 10 ሰዓት እነሳለሁ። የትኛው ሰራተኛቱ ጋር መግባት አለበት? ምን ማድረግ አለብኝ? Halkan sa'aatii 10tti hirribaa ka'a. Itti gaafatamummaan mana keessaa jira. Haadhummaan jira. Hojjettoonnis barii waan hojii galaniif obboroon bakka hojiitti isaan faana argamuun qaba. Kanaaf ganamaan hirribaa ka'uun koo jireenya koof danuu na gargaareera. Dubartoonni hedduun osoo beekumsaa fi dandeettii hedduu qabanii carraa dhabuun eeggattummaan kan jiraatan jiru. Waan harkaa qabdaniin hojii mataa keessanii uummadhaa jechuun hin barbaada. Abjuu milkaa'inaa ijoollummaatti keessa isheetti biqilee bira ga'uuf qormaata injifachuun miiliyoona kan lakkoofte. Aadde Aayishaan dubartoonni cichanii hojjennaan rakkina kamillee injifachuun dinagdee isaanii guddifachuu danda'u ejjennoo jedhu qabdi. Isin cichoomina dubartiin mul'ata ishee ganamaa dhugoomsite kana akkamiin dinqisiifattu? Yaada keessan nuuf katabaa.